waltajjii yeroo itti laachinu geera waan ta'eedhaaf aamileedhaan gara waltajjiitti nu simata. Aya, ol ka'uu dadhabeen ture. Woboo ummata Oromoo jirtu jirraafu as jirra. Kasimiti aya har'a guyyaa waan sadii waliin qabnu kabajataa jirra. Tokko bara haaraa bara 2020 gara bara 2021tti guyyaa ceenee jijjiirraa bara haaraati baga ittiin singaye. Lama amajjii tokko guyyaa waraana bilisummaa Oromoo guyyaa waraana bilisummaa Oromoo ka jedhamu bara cunqursaa bara roorroon hammaate waraanni bilisummaa Oromoo kallattii hedduutiin keessumaa qabsoo gara bahaa eegale warra Sumaalee waliin dargii waliin isa qofaaf miti sabni Oromoo Oromummaa isaayyuu amma Finfinnee jalatti lolaa jiraachuu keenya beekuu jechuudha. Finfinnee jalatti lolaa jirra. Ni qabatta? Ni shakkita? Ni qabanna. Shakkiin tokko iyyuu hin jiru. Xiyyaara isaas argiteetta, taankii isaas argiteetta, diishqaa isaas argiteetta. Homaattuu hin ba'u. Kilaashiin jala siqanii lolanii jechuudha. Isa immoo beektaa muuxannoo isaatti qabdaa. Ati sanaaf cuuphamteetu baate. Yeroon kun immoo yeroo dhaloota kanaati dibata qabnaa, kakuu qabnaa, ni injifannaa jechuudha. Shakkiin qabnu sanarraa tokkoyyuu. Sanarraa shakkii tokkoyyuu hin qabnu jechuudha. Bifa kamiinuu yoo ta'e Oromoof nuti toluma duuna. Toluma duuna. Isa nu jibbuufis lubbuu laanne, isa nu jaalatuufis lubbuu laanne. Isa nu jaalatu immoo waliinidha lubbuu laanne. Waliinidha lubbuu laanne. Rakkoo sadarkaa kophee ofii nyaatanii qabsaa'uu irra hin jirru nuti galanni uummata Oromoo miileena sanaaf haa ta'u. Isa du'ee nu jiraachise. Kanaaf yoomiyyuu taanaan duuba deebiin hin jiru. Itoophiyaan har'aa raafamaa jirti akka aannanii. Itoophiyaan raafamtu kana ni raafna, raafamuus qabdi. Yoo raafamuu baatte aannan qammane taati. Aannan qammane ajaa'ee ni bada. Akkas taate raafamuun dirqama. Yoo raafamte immoo dhadhaa fi dhama baachi keessaa. Kanaaf nuti raasnee dhadhaa sana baasuu qabna. Galata nurraan qabdanii galanni keessan bilisummaa Oromoo qe'ee nagaa jiraattan. Daa'imni shamarran hawwan keenya nagaan bobba'anii bishaan dhaqanii qoraan dhaqanii mana baaburaa dhaqanii gabaa bahanii bir'annaa tokko malee nagaan deebi'an nagaa akkasiiti waan ta'eef bilisummaan kan dhufu galanni keessan bilisummaa sana haa ta'u jechuudha. Bakka jirtanitti akkuma si yaamanitti keessummaa isumasin nu keessummeessitan sin keessummeessina iddoo tokkotti nu deemaa jedhanii bakka sanatti deema. Waraanni bilisummaa Oromoo sagantaa erga goolamneetiin booda kallattii kee beekta, bachala kee beekta, bakka irraa dhufte beekta, waan fixatte fuxatte lafarraa buqqistee dhuftetti deebi'i hatattamaan. Asii waan fixatte jennaan nama tokko as keessatti arguu hin barbaadu. Dhagnaan moo baafanne jetteetta? Dhagnaan baafanne? Lolaan dhagnaa baafadhu. Aya yoo xiqqoo dhiichisuu barbaadde immoo inni walal keessaa woboon maal kajeelee? Inni dheessa keessaa woboon maal kajeelee? Inni shiishii keessaa woboon maal kajeelee? Inni zoonii lixaa woboon maal kajeelee?